Rabbi si laaffisi obboleessa kee, yaa obboleettii tiyyahu koottu jedhiin, suuta jala dhaqiiti nama tokko tokko fidi. Nama lama lama yoo fidde meeqa? Kara nama 400 500 dhufa jechuudha. Gaaf kana laa atillee, subhaanallah, ajirii hagana hin jedhamne, sawaaba hagana hin jedhamne argatu jechuudha. Sababaa keetiin namni as dhufee asirraa hadiisa quraana baratu, asirraa hadiisa quraana dhagahuu. Akkasi kaamee liinkii share, share, share godhaa qaba. Warri amma reefa ka'aa jirtan silaa, warri kun du'aa irra bule, warri reefa irra ka'aa jirtan shorxaan hin jiranii. Isaan amma isaan raaha godhaa jiraata. Allahu akbar. Ol deebi'aa bada Abu Maahir mee. Allahu akbar, yaa Abu Maahir, wallaahi juma keessa nyaadha. Yaa mee kalimaa takkitti waa'ee dubbattanii keessa nu dhageenye hagamitti asirraa gadi kara maal jechuun Abu Maahir lakka, Abu Maahir lakka yoo dhageettan inni hin dhageenye jettani. Eesh. Maal jettan lakkoofsa 4? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, tabarakallah, tabaraka Rabbi sinirraa jaallatu, hundinni keessan ilmoo godina jannaa bultanii nagaan sagalee walii wal dhageenya, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wanta harka baasee fi mee du'aa wanaa godhaayii, intala jaartiin hin bira hojjettu kana kamrii natti jajjabeeffataa, wallahi hanga akkaan qabdeen arguttu geesse, lafumaa kaatee ollatti kaatii kana isheema keessaan goree sheexanii na qoruu jiran jedha malee waan jedhuun qabu. Kaleessa kana dheengaddaa kana walitti aansitee akka kanatti alii shabakaallee narraa cufti. Akkumaan garee markasaa kana keessa taa'u hin barbaaddu, akkan garee quraanaa qara'us hin barbaaddu, natti jajjabaatti. Gaafa seen narratti jabaatti jettu, zikirii hasbi Allahu ni'mal wakiil gaafa nu birraa jedhu, akkam akkana jettanaan jettee silaa hudha mormaanaa qabdi. Wallahi mee rabbumatti naa dabarsaa, du'aa naa godha akkuma seenarraa akkuma Inshallah. Rabbi sirraa haa qabu. Rabbi si haa laafisu, ati hasbunallaahun dhiisin, ati gadi qabadhu. Wallahi hasbi Allahu ni'mal wakiil gaafa jedhu, akkam hasbi Allahu ni'mal wakiil jettanaan Or dubbii sirriidha beektani, dubbiin amma jara hin gala, rabbiin kun jalaa hin gala. Hasbunallaha wa ni'mal wakiil dhiisin, ati ganamallee galgalallee zikrii ganamaa galgala kanatti irratti jabaadhaa jirudha. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil, ati garma keessa qaqqabadhu, obsiitu, garaa kee ol hin baasin. Yoo ol baafte jarri arabii waan hin beekanii waan san beekuu danda'anii. Kanaaf ati hasbunallah gadi qabadhu jedhe, rabbi si haa laaffisu, zikrii kee hin dhiisin, gadi qabadhu, gadi ol qabadhu. Maal gorre, suuta jedhee jala tarre, waan hunda suutuma gad jettee jala tarte, dhima tara kunillee gad jettee obsitee jala tarta malee yoo bakka wanni jette hin ta'u. Kanaaf kan jiran biyya ormaa suutuma gad jettee zikrii kee, ibaadan kee kadaa akkasitti hin taane, zikriin ganamaa ta galgalaa kadhaan hin taatu, gaduma qabattee akkuma rabbi sirraa beekutti, akkuma rabbi sirraa argutti gaduma qabattee hasbunallah wa ni'mal wakiil, hasbunallah wa ni'mal wakiil, bakka maal goota ol qabda, obsallee hin jiraadha. Ayyee Abu Maahir, mee dubbadha, biyya keessa nyaadha. Abu Maahir, Abu Maahir, mee dubbadha, argine kanama isinii kenni. Maal nu kennitu? Du'aayi gootuu fi kaadiyaa jedhaatu jajjabaadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Alaikum salaam wa rahmatullahi. Sila maa fiidanii manaa isin waamamu, maal jettu, buna dhugdanii koottaa isin jedhamu, barumsa fiigaa jirtamu, maa akkatti haftanii iyyuu bada way cabsanii way cabsanii. Saahiba koon dhabe, maa isinirra hin jenne silaahu, maasha Allaadha. Wallahi darsii wayii jalqabamin see hin jalqabne, ofumarra immoo deebi'e, maasha Allah. Du'aayitti jirtu. Rabbi isinirraa jajjabaadha akka. Mee takkaa takkaatti fuudhame ijoollee kanallee amin godhaa, kun uummanni hasbunallah wa ni'mal wakiil yoo jennillee kanamaaf jettee lubbuutti nu dhaataa jiraa jedhan dhageettan gurratti calaa. Jara kanumatu danda'a, maasha Allaadha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا حامل كيسو نولي ربي حق جيلشو، madaamota keenya illee rabbi nuuf haa qajeelchu. Wallaahi amirii jabaati hunda rabbi nuuf haa laaffisu. Meegaa kanuma himatu kaani. Isa dhiiraa itti hammaata, isa kaanis dubartii, kaan immoo intala, kaan obboleessa. Waan akkanaati gaa wallaahi jireenyi biyya ormaa silaa waliin qabu. Bakka isinitti dabde hunda Rahmaan siniif as sirreessu. Ustaaziinaa kanallee yaadne irraa isaaniin illee ziyaaraa kana Rabbi qoma keessa nuuf haa buusu. Akkasi amirii isaanii hunda Rabbi haa laaffisuu fi wallaahi haajaa cimtuun qaba jedhani haajaa sana isaanii baasee Rabbiin isaan haa gammachiisu. Ustaazota asirratti dhufanii du'aa'is kadhatanii daawwaas godhanii barnootas daddabarsaa jiran wallaahi bakka jarri jiranutti Rabbi jara haa tiksu. Ilmii jaraatti immoo nu nama fayyadamu Rabbi nu haa taasisuun siniin jedha. Ustaaz Seenaa isin harkatti qabuun dhufne amma sagantaan kanuma keessanii baarakallaahu fiikum. Yaa Allah yoo Rabbi walitti nu deebise walitti deebina. Ammanattuu immoo hundi keessanuu irratti jalatti tika Rabbii keessa naa jiraadhaan isiniin jedha. Yallaa itti deebi'aa. Kaayyee kaa isin barumsa keessan illee Rabbi isin haa laafisuu, baga deebitanii baga achi hin hafinii, barumsi illee numaaf barattanii fe'inaa kaa du'aa osoo fudhatee yaa Rabbi. Kanaaf numaaf barattanii hayyee jabaadha. Hayyee Abu Zayif Albaa ustaaz gama gubbaa. Mee liinkii barkataa share godhaa kaa ijoollee, Rabbi barakaa isin haa godhu. Akkasi ati zikrii ganamaa ta galgalaa hin dhiisin. Uummanni amma waan argitanii kalimaan laa ilaaha illallah fakkeenyaaf qabdu hin beeka uummanni. Hin beeka bar, Arabii kana sirriitti beeka. Kanaafuu gaafa isin yayya'in haqa kana diduuf uummanni asiin dura haqa kana hin morme jechuudha. Waan isiin qabdu beeka. Waan isiin murteessitu beeka jedhuu dida. Kanaaf amma hasbunallah yoo ati jettu ahaa yoo jettu hin beekan jechuudha. Ma'anaa isa beekan. Kanaaf isin gaduma qabadhaa du'aayii keessa hasbunallah wa ni'mal wakiili garuma keessa gadi qabadha. Rabbii keessan zakkaradha. Rabbii keessan dubbadha. Rabbi isin dubbata. Gaduma qabadha, isin waan dura ibaadaa gaduma qabadha. Jarri ni beekan jechuudha. Hasbunallah jette akkamitti mormatti si jedhu. Maa waan isin dubbataa jirti. Waan isii waa dubbataa jira. Subhaanallah, Rabbi isin haa laaffisu. Rabbi si haa laaffisu, ati obsaan waa hunda obsaan horadha. Obsaan waa hunda tarkaanfadha isin jedha. Baay'ee ustaaz, achi taraamee gara lakkoofsa tokko Abu Xudayfa abaguma dhuftan. Hayyee ustaaz, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ustazin. Jirtu, akkam ustaaz? Baga dhuftan, baga Rabbi sa'aatii kanaan siin gaatee isin fidate inshaallah. Masha Allah, Masha Allah. Baga jiraattan, akkam isinoo jechuudha. Jirra, alhamdulillah, faaruu Rabbii, alhamdulillah, isin nu gaatee jira, kataa taaftillee Rabbi nu haa gahu inshaallah. Amin, amin, Allah, amin. Itti fufa inshallah. Amma zirra daganama akkasuma jirra, itti fufaame. Maashaallah, baga dhuftani. Ummata kana du'aa'ii godhaanii, ummanni waa hedduu himataa jira, ummanni zikrima nu galgalallee ganamallee jennu kana hasbuna Allah wa ni'mal wakiil maa jettanii kana maa jetta jedhanii waan akkasii bara ummanni waan hawaasni asitti argame ijoollee keessa jiran kun wallaa waan baata wayii kee Rabbi haa laaffisuufi. Ya Allah. Akkas obboleeyyiin Islaamaa, alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wassalaam ala nabiyyi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Kullukum assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga Rabbi isin bulfatee, umurii isin dheereffatee, karaa toltuu keessatti Rabbi isin jiraachise. Maal jettan bee Bilaal? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan guddaa jechuun barbaanne, bakka zikrii sanitti afaan Oromootiin osoo fayyadamanii, hiikkaa isaa afaan Oromootiin himtanii fi tumaanii, namni waan barateef amma afaan Oromootiin barreeffatee himaa fayyadame. Lubbuun abbaan hin eeyne waggaan geettumoo guyyaan eeytu jedhan akkasanii Rabbi khayrii haa godhu, akka Rabbi laaffisuuf akkas zikrii san gara afaan Oromootti osoo jijjiirtaniif jechuu barbaade. Du'aa'iin namni martinuu akkuma tokko teeffata waan ta'eef, namni martuu yaada muraada qaba, amma babal'isuun hin taatu. Nama maraaf waan akkasuma yaada muraada wayii qaba waan taateef du'aa'iin haa guutanii fi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لا جزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء يا دبري دادا. ربي سيعمل كيس بلال. دير بلال فكاتس ربي سياتايس. يا مرادق كل ربي سياكوت. وأي أدنى الكتشو قود في ربي سياتايس. علمي خيست اللي دين خيست اللي. نما فكين كم نما هريان كم ربي سياتايس. وهن دخيست نما هريان كم ربي سياتايس. Bilaalonni waggaa quraana qara'an bakka kheyrii irratti hirmaatan baay'ee namatti tola wallahi. Irra baay'een isaanii hin argaman. Tokko tokkotu argama. Tokko tokkicha akkan argamu kana Rabbi haa milkeessu. Yaada muraad isaanii Rabbi haa guutu. Waan yaaddan harkachuu qoodi isaanii Rabbi nu haa taasisu. Anillee waan irra jirtanillee hin beekne ammuma seena. Zikrii irra jirtan na fakkaatu inshaallah. Waa yaada bareedaadha. Afaan Oromootiin galeessaa walii fassaruun. Hiika harkachuun bareedaadha. Namni waan tokko osoo hiika isii hin beekne jechuu dura eega hiika isii beekee yoo jee wanni san waan bareedduu taatiif namni sunillee waan san ni jaalata jechuudha. Maaliif? Maanaa isii baree waan jiruuf jecha. Akkasii maanaan bareedaadha. Kanaaf hawaasa keenya isin hunda Rabbi isin haa milkeessu. Yaada muraada keessa Rabbi isin haa guutu. Waan yaaddan harkachuu qooda keessa Rabbi isin haa ta'isu. Namuu quuqa qabaa, yaadatti dhaabbatu qabaa. Kulli keessanuu yaada muraada keessan tokko tokko Rabbi isin haa guutu. Yaa Rabbi alhamdulillahi rabbil aalamiin ta'a wallahi. Rabbiin ni'imaa islaamin irratti si bareessifatu. Namarraa jaan nabiyyallaa Muhammad alayhi salaam nama islaaminaadhaan dhiisifatee kufrummaadhaan bariisifatu jira jaan najjinaa min zaalika. Nama akkasuma mallee kufrummaan dhiisifatee islaaminaan bariisifatu jira jaan. Yaa Allah, ati laakin ammoo namuma islaaminaan dhiisifatee islaaminaan si bariisifatu Rabbi si taasisuun alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kun galata Rabbii keenyaatirraa. Shukuriin bar nu fayyaddi. Addunyaa irratti illee si fayyaddi, akhiratti illee si fayyaddi. Rabbiif galata galchuun si fayyaddi. Namni hoggaa bariisifate waa afur firra dirqama godhu qaba jaalla. Waajiba Rabbiin irra kaayeniin gaggeessa. Waan Rabbiin kiyya narra kaaye waajiba waan Rabbiin irra godhe niin gaggeessa jee jechuu qabaa jaalla. Salaata shanan irraa waan akkasuma toltuu adda addaatti irraa ta Rabbi dirqama narra godhe niin gaggeessaa jee if lafa kaa'uu jaalla. Waa afran niyyatee lafa kaa'uudha. Tokkoffaa dura irratti waan Rabbiin irratti waajiba godhe niin gaggeessa jee jechuudha. Kan lammaffaadha ammoo ijtinaabu maa nahaa Allahu anhu. Waan Rabbi irraa dhorke irraa hin dhorkama. Waan Rabbi irraa fagaadhu naan jee irraa hin fagaadha jetteeni jechuudha jaalla. Nuti yoo niyyaa kana niyyachaa jirra yeroo bareessifannu kulli niyyaan teenya kana ta'aa jirti. Eega Rabbi si jiraachise, eega Rabbiin umrii si dheereessee si bulche waan kana niyyachuu qabdaa jaalla. Kaan maali jennaan tolchuudha jedhan. Siifi nama wal dhabe jidduu tolchuudha. Siifi nama wal lola qabdan kan aarii wali qabdan mufii wali qabdaniin mufii san dhiifama wal gaafattanii aarii san dhiifama wal gaafattanii walirra dabruudha jaalla. Bar namni keenya irra guddaan ka walii dhiifama hin goone sii galee baatuma soommanaa takkittii san keessa gisee baatiin san as deemtu bichiidha. Baatii 11 guutuu waliin odaa bee baatuma san bichii dhiifama waliin jira. Laakiin ammoo wanni ilma namaarra jiru jira. Hoggaa bariisifatee Rabbiin nagayaa fayyaan isa bariisifachee isa bulche. Namanii fi wal lola qabaniin dhiifama gaafachuudha. Irra caalaan nama wal lole kan suwaaba qabulleen kanuma dura salaamtaan dura eegale jaallan Nabiyyallaa Muhammad alayhi salaam. Salaamtaadhaan dura dubbisuun obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh gaafa jetteen suwaaba harkattaa bara. Namni Islaamaa guyyaa 3 ol waliin ooduun hin jiru jedha. Guyyaa 3 ol waliin oonnaan siigalee waan biraa keessa seente. Dalagaan nama hundaatu ol korti, nama wal dhabee guyyaa 3 irra waliin dabre malee jedha. Kun hanga isaan oonfii waliin ta'anii akkasumatti isi dalagaan isaanii jechuudha waliin kun. Najjinaa min zaalika. Obboleeyyan namanii fi wal dhabdeen nama waliin mufatteen hin dhiifama walii godha. Jireenya asirraa kun beekadhu waa xiqqishoola. Guyyaarraa nurratti waajiba yeroo bariisifanne hundarraa jechuudha. Namanii fi waan kana firra beeku Rabbi nu haa taasisu. Namanii fi waan hanga kana firra beekee waan kana gaggeessu Rabbi nu haa taasisu. Namanii fi haqa isaa irra jiru, Rabbi irra jiru, kana waliin beeka naafeetillee Rabbi nu haa taasisu. Ammaa siisoo maal jaan? كان الربيع بن خيسم ربيع بن خيسم نمني جام إذا قيل له أبايس عن جام كيف أصبحت قال نجاجان أصبحنا.